Wahina yaadachiifte haati mana Haaruun Rashiid Zubaydaan tattaaffii isiin tattaaffattee namatti agarsiisa. Nama isii dura dabarfatee jira jechuu itti himuufan immoo nama isii dura akkana dabarsee jiru. Biirii 400 kan isiin naannoo Arabaa keessaa qottee addunyaa kanarraa galte ilaarraan dhugamaa jira waan isin dhibu. Hin dhabamu bara. Biirii 400 qotteeti naannoo gammoojjii Arabaa kana keessa Iraaqiin keessaa bakka hedduutti. Akkuma kana naannolee amma gaa Shaam jedhamee waamamu kana hunda keessatti irra caalaa Nusaybaan Zubaydaan haati mana Haaruun Rashiid biirii tattaafatteeti gammoojjii bakka roobni hin jirre deemteeti biyya daangaan isin daangeessin gama kanaaf gama kana hin jenne utuu deemtee qottu eela afaan bahaa kanatti eela bahaa qofatti eela jedha garuu eelli kun kun haruma gadii kana waashuma kanaa gaditti eela jedhama gara olii kanatti biirii jedhamee beekama biiriin kun afaan gandaatii miti keenyaa beekaa nu baddaa biirii jechuuni araba isa wayyaa'u awwa bagaachii fudhanne isa wayyaa'u xiqqishoo afaan islaamaati afaan quraanatti hin baranne bakka biraana jalaan geessina dubartoonni tattaaffii hedduu tattaafatanu dubartiin ilmoo qofaaf haadha taatee dhaabbataa hin jirtu dhiiraaf haadha manaa qofa taatee dhaabbataa hin jirtu yeroo ammaa kana keessa gumiin kan koo maali jechuu eega jalqabde giroo dhiiraati waan hojjetu dhiiratu beeka. Alhamdulillahi si abbaan galataa namnati qajeelchitee takkaa yoom jallataa kan nuyi taasiftee filamtu ummataa ummata Muhammad caalaa ummatoota Rabbiin ummata Muhammad caalaa ummatoota warra jettee filamte sana Rabbiin waa taasisu. Ergaadan asii qaba amma madarakii irra jira jechuudhumaaf hin dhufe isin ittiin deebi'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.